Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaalatamtoota daawwattoota hordoftoota keenya bakka jirtanitti Rabbiin nagaan isin waliin haa jiraatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaada murada keessa Rabbi isin haa guutu. Hunda keenyaahuu quqaan jirtu Rabbiin nurraa haa buqqisu. Biyya teenyaas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakkoo isiin irra jirtu irra jirtu kana Rabbii keessaa baasee nagee nuu godhee, biyya teenya bilisa nuu godhee, ummata keenya illee Rabbiin hidharraa nuu baasee, Rabbiin ni dandahaatii mootii haqaa, mootii Rabbii sodaatu, mootii gartee amaanaa hin nyaanne, mootii amaanaa eeggatu akkasii Rabbi bakka nu haa buusu. Zaalima Rabbi nurraa haa oofu. Rabbii dabballee isaaniitillee ta nutti roorrisaa jirtu tana Rabbii haa qajeelchu jenna. Hin abaarru dabballee isaanii tana. Abaaruun nu dhibe, wal keessa jirti gariin isii nu dhibde akka malee. Haa ta'u, akkuma dhiyoo tana quba qabdanitti Raayyaa Abbaa Mancaa doorsisuu fi ajjeechaan irratti gartee himamaa ture. Alaa kulli haal, oduun takka gizee dhufte dhugoomsuu fi dhugoomsuu dhabuun waan biraati. Wanni garuu akka ajjeechaa fi waan gartumtu miti. Sii galee laafa. Uummanni waa'ee Raayyaa Abbaa Maccaa hin beekne, sheekiis haa ta'u, darasaas haa ta'u, hayyuus haa ta'u, manguddoos haa ta'u, beekaas haa ta'u, wallaalaas haa ta'u. Waan hin beekne keessa seentanii hawaasa hin burjaajeessinaa, Rabbi sodaadhaati. Raayyaa Abbaa Maccaa yeroo ammaan tanaa lubbuu isaatiif haalli irra jiru sodaachisaadha. Feetu na amani, feetu na amanuu baadhu. Raayyaa Abbaa Maccaa wal qabna. Odeeffannoo hedduudha harkaa qabna. Waan asirratti dubbatuu hin dandeenye, waan asirratti dubbatuu dandeenyutu jira. Raayyaa Abbaa Maccaa yeroo ammaan tanaa mana isaa hin jiru gabaabatti. Hawaasni Oromoo jala muree beekuu qaba kana. Yeroo ammaan tanaa hararraa maqee jira Raayyaa Abbaa Maccaa. Uummanni keenya Rabbi irraa haa jaalatu, wareegama barbaachisu ni kafalla ja'anii eegumsa cimaa godhu jiraniif. Period. Kana achi uummanni biraa olala ooftan dhaaba. Raayyaan lakkii, namni oduu akkana irratti odeessan jiru maariyyoo jettanii uummata gartee burjaajeessuu dhaaba. Waliigalaa miti. Sheeyiniyoonii fi waa'ee biyya keessa deemaa jirtu waan hin beekne hunda gabbaatee hin dubbatin. Yoo sheekummaan ta'e uummata hoogganuudha. Kitaaba amata meeqa qara'aa bulte san amma dalagarra oolchuudha. Onnee sibiilaa, onnee jeenaa qabaachuudha wanni sirraa eegamu. Wanni sodaa ati Wayyaanee takka immoo Biltsiginnaa biyyatti yoon deebi'e nan dhiisan jettee waan isaan gammachiisu, waan dabballee isaanii gammachiisu nutti odeessuu dhaabi. Qura'aanninii fi hadiisni si galee hojiitti hiikamuu qaba malee yeroo ammaan tana harfii alifa wal barsiisanii miti. Waan dilaarraa barsiiste hojiidhaan mirkaneessi. "Walk the talk" jetti faranjiin. Waan barsiistu, waan barattee san dalagarra oolchi. Ummata onnee itti hori. Ummata jeenummaa itti hori. Ummata baaragee jiru, sodaa keessa jiru, sodarraa baasi. Ummata sodatti gadi hin deebisin. Oduu dharaatii miti wanni asirratti deemaa jiru. Waan qabatamaa fi dhugaati. Waan du'aa fi jiruuti wanni asirratti deemaa jiru. Dabballee Biltsiginnaa deeggaruu dhaabi. Yeroo ammaan tanaa jechi ati dubbattu san jala hiikama hedduutu hiikamaaf. Yeroo ejjennoon ta'e mul'atuu qabdu hawaasaaf. Yeroo murtii ta'e murtii takka deemuu qabdu. Akka shimbirrootti gamanaa fi gamas hin utaalin. Qur'aanaa fi hadiisni roorroo takkaafillee hin jilbeeffatanii jira. Mootii zaalimaafillee hin jilbeeffatanaa jira. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam Rabbiin ummata sadii ka isaan gargaaru keessaa nama ani gabrummaa hin qeebalu je'ee, mootii zaalimaa jala hin bulu, gabrummaa hin qeebalu je'ee namni murteeffatee lafaa kee, Rabbiin akka isaaf tumsu Rabbiin baallama nuu seenee jira. Kana hubadhu. Hadiisa akkanaa ummatatti dubbadhu malee, hadiisa ummata dhamaasu, ummata burjaajeessu, ummata sodaa itti gallakkisu nurraa dhaabi. Yoo diina Oromoo taate, dirree bahiitii ani biltsiginnaadha je'eeti nutti himi. Gidduu lolli seenuu hin qabu. Yeroo ammaa tanaa nuti kan itti jirru, fincilli lolaa deemaa jiru mootummaa zaalimaa fi ummata hawaasa Oromoo jidduudha. Akka faranjiin baattu. "Be with us" jetti. Takkaa nu waliin dhaabbadhu, takkaa diina keenya ta'uu dirree bahiitii mul'isi. Maqaa sheekaatiin, maqaa islaamaatiin, maqaa rasuulaatiin alayhi salaatu wassalaam nun burjaajeessin, hawaasaas hin burjaajeessin. Ejjennoo takka qabaadhu. Maa akka hoggansatti, akka nama amantii hogganutti, dirree baatee diina kee dura mataa osoo gad hin qabanne, mataa ol qabattee, Rabbii gaditti ummata keenya du'arraa tiisu, hidharraa baasu, haqa ummanni keenya barbaadu gabbaatee ummataa waliin falmu, mormu. Sanii achi yoo ergamtuu mootummaa taate, dirree bahi nu himi. Yoo biltsiginnaa taate, dirree nu himi. Nurraa dhaabbadhu. Hawaasni ni beeka eenyutu nutti jira. Diinaa fi fira keenya adda beeknee jira, sheekirraayis. Walaa qeesirraayis. Yeroo ammaan tana manguddummaa takka illee hin qeeballu. Manguddummaa nuti qeeballu, manguddummaan araaraa nuti qeeballu, ummanni keenya bilisa ta'ee jiraachuu. Ummanni keenya manarraa guramuun dhaabbatu. Ummanni keenya dorsiifamuun dhaabbatu. Ummanni keenya hidharraa hiikamu. Ummanni keenya ajjechaan irraa dhaabbachuu, mootummaan kun amaanaa ummatatti deebisu. Manguddummaan tana qofa. Manguddummaa hawaasaa fi ummata Oromoo jidduun seena yoo jette, yeroo ammaan tanaa diina keenya akka taate beeki. Kitaabni ati barattees, yoo kitaaba sirritti baratte, yeroo ammaan tanaa gabbaatee mootummaa kana sagalee qabduun diinni natti kannu, mootummaa dura dhaabbattee dhugaa dubbatu. Sodaa ati qabduuf ummata hin sodaachisin. Dantaa keetiif sodaatte. We don't care. Lubbuu kaninee deemu jirra. Ilmaan keenya kaninee deemu jirra. Who are you ati? Ati eenyu? Dhaabbattee waan hin taane nutti qaraatuuf, kitaaba akka Rabbii fi Rasuul himetti himi. Kitaabni qonqoodhaa miti. Kitaabni siyaasaadhaa miti. Wanni amma keessa jiru siyaasaadhaa miti, kana hubadhu. Yeroo feete dimokiraasii jettee dimokiraasii waan hin beene irraa laayixa. Yeroo feete siyaasaa jettee siyaasaa waan irraa hin beene laayixa. Yeroo feete kitaaba akka ati ifi fassarattetti, akka ati itti sii galetti hin fassarin, akka Rabbii fi Rasuul Qur'aana buusanitti ummataaf himi. Kitaaba kamtuutu jala ta'a? Kitaaba kamtuutu jee mootummaa nama zallamaa jiru irraa callisaa? Qabsoon irra ol aantuudhaa ta Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Imaamu Tarmizi illee gabaase. Riwaaya hedduu keessatti gabaafamte. Imaamu Albaaniin sahiha godhe. Irra ol aantuun, irra caaltuun qabsoodhaa mootii zaalima dura dhaabbattee dhugaatti himuudha. Dhugaatti himuu baattaa, callisii nurraa taa'i. Ofii sodaattee uummata sodaa keessa gadi hin buusin. Uummanni osoo dirreetti hin bahin, osoo alatti gadi hin bahin, mana isaa keessatti dhufee ajjeefamaa jira. Uummanni keenya. Keenya. Kuni maaliif si yaachisne? Kanarraa maaliif hin dubbanne? Wanni ati asirratti uummata burjaajeessituuf maali gabbaatee? Dhaabi nurraa. Amantii teenya illee maqaan xureessin. Amantiin teenya isa gartee abbaa irree, isa gartee dirqiidhaan nama gartee bulchuu barbaadu tokkollee sujuudaaf nuun hin jenne. Wallahi, ruuxii teenya kan inni deemu jirra. Abbaa fedhe hin sodaannu tanarratti. Hawaasni keenya isheen duune dura duuna jennee deemu jirra. Haga dandeenyutti sagalee qabnuun, waan beeynuun, hawaasa keenya du'arraa baasuudhaaf dirqamaa sirra jira, dirqamaa nurra jira. Yoommoo ati Biyya ollaa keessa jiraattee sodaa qabaatte. Asi dhufanii najjeessan, asi dhufanii waan godhani usii taa'i hin dubbatin. Jayna taata, dhiira taata, onnee sibiilaa qabaattu gabbayiitii ummata kee onnee itti horii malee onnee keessatti hin cabsin. Kanaan si dhaama. Yeroo ammaan tana haalli biyyi keessa jiru haala yaaddeessaa, haala rakkisaa. Kana oduu dharaa jettee ummata gartee qalbii hin caccabsin, oduu dhugaati wani sitti himaa jirru. Haga haadhaa fi abbaa kee biltsiginnaan ajjeestuu hin dammeexu jechuudhaati. Haati Oromoo haadha teetii miti. Teetii miti. Duuti haadha teetii irratti dhufuu qabdi ati gabbaatee balaaleffachuudhaaf. Ilmaan Oromoo kan dhumaa jiru ilmaan keetii miti, obboleeyyan keetii miti. Sirratti argamuu qaba. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam bineensa adurree miidhamteef bar namni tokko azaaba seenee nuun je'ee bar bineensa adurree tokko dhaaf mirga adurree irra ejjechuudhaaf maalayyaa lubbuu namaa ta islaamaatii fi ta kiristaanaatii fi ta waaqeffataatii fi lubbuun namaa hundinuu rabbii biratti sadarkaa qabdi, ulfina qabdi, gatii qabdi. Dhaggeeffadhu. Kitaaba yoo gama duubaa qaraatee jiraatte nurraa adabadhu callisii taa'i. Ammas innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun hin jechuulleen haraami jechuu dhaabi nurraa. Musiibaan yoo buute fedhu islaama haa ta'u fedhu islaama hin ta'in. Namni innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jechuun siif haa galtu, kitaaba dubbisi gad deemiti. Bakka shari'aa islaamatti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun hin je'inaa jechuus kitaaba bakka san hadiisa sahih gad naa fidi. Dhaabi ilaalcha hin taane. Yeroo ummata keenya irree fi humna itti gootu ijjannoo tee gabbahii garsiisi dhiira taatu. Arraan tana mudawwara qabdu bakka lama murtee mudhii hidhattee waan qabduun gabbaatee ummata kee du'arraa oolchu qofa kan dhageenyu nuti. Sagalee qabduun, qalama qabduun, barruu qabduun, dhageettii qabduun. Sanii achi yaa'ii nurraa dhaabaa. Nuti ammaan tana fincila lola gartee ummata keenya baraaruu fi ummata keenya du'arraa oolchuu keessa jirra. Anaa fi ati haasawu akkanaa walitti haasawu yeroo hin qabnu ammaan tana. Kanaan si dhaama. Waa'ee raayyaa yoo kan qabanne raayyaan mana isaa hin jiru. Manarraa baasanii bakka gartee hawaasni keenya isa itti eeguu danda'utti ummanni keenya